بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من حفر حفرة لأخيه وقع فيه. نمني أبليساف بولا قوتي إفيف سينا سنيفو بولا أبليسا خيتي فيم قوتين قوتل لي قديم فقيسين إفي سين تنبيتو دبي تنرتي سينا ويتي يادده سينا تنمي دقي فدا وير رابرنا سينا تكاجرا نما دو كوديتو إفي اتي أنا موتيتي isaa itti aanaa mootii tahee waa hundaafuu mootii kana anaatiitutti chi'ana jedhu namni tokko mootii kanaan wal bare. Yeroo mootii kanaan wal bare haala tola, amala tola, imaana qaba. Namni kun mooticha kana bute jechuudha. Bute jechuun ifitti as bute. Mootichi khalaas waa hundaafuu isaan mari'ataa ni yaamaa ni dhiyeessaa ni dhiyeessa jechuudha. Amma guu kana gaa yaaboo alhaasidu laa yasuudu jedhi beektaa haasinni hogguu takka milkaa'u hasadi jechuun hinaafeef itti aanaan kun duraan waa hedduu ifi bakka kaayyatee jira anaatiitu itti aana jee muratee jira mire amma hinaaffaan itti dhagayamte eegee hinaaffaan itti dhagayamte anaatiitu isa kana bakka kaasuu qabaa yaade joo kaase dhaggeeffadhu. Hogguu kana duuba guyyaa tokko gorse nama mootiin jaalatu kana gorsaa beeki maal jeen yaaboo yeroo qullubbii faa nyaattee shunkurtaa faa nyaattee mootichatti hafuurri kan kee fooloon tante shurufkaawaa jirti si qaanfatee natti himee jira mootichini hogguu isa bira dheeyxe laal akkanatti afaan irraa qabadhu yookaan huccuu ofirra kaayii jeen hay dhugatti moo ah way mootii kiyya aarse way dallansiise hafuura keetii yaa shurufkaate fooloodhaatiitu afaan keetirraa na dhufe jechuudha na qaanfatee miti ji'eeti haaya ji'en mooticha bira dhaqeeti ah yaa daanyaa kiyya awwaan biraa waan jiru tidhiisi ati waa hunda quban qabdu ifumaaf harkoodhaatee isa wahumaan dadhabadhee ji'en maali boo naa hime kaa'ennaan gurbaan ati akkana jaalattu kun bar ganda keessa deemeeti mootichi hafuurri isaanii ajaa'aa hafuurri isaanii shurufkaawaa na cinqee natti as dhiyaataa ifi akkana waan hunda natti haasawa ja'a sanirraa dadhabadhee ja'a jeen haya abuu hafuura kiyyaa isatti ajaa'e kanin ani akkanatti isa jaaladhu jeen wallaahi bare dubbiin bakka ati eeydu hin jirtu barana ifiifuu barra nama ati toltuu yaadduu fi hamtuu si yaada ganda keessa deemee mootichi hafuura ajaawa jee si dubbataa bar jeen akkasi mee akkamittiin beekannaan mee guuni fi dhufe akkuma inni hafuura isaatiin hafuura kan kee akkatti afaan ni ajooyta jee afaan firra kaa'u ni agartaa jeen haya ni jeeti gamma olii qabatee taa'e hoggaanii fi dhaqee osoo ni fi biratti haasa'u itti chinni jennaan gurbaan akkana hafuura irraa akkana je'ee irraachi jee kaa ergaa sun qeebaluudhaaf ahaa galte dubbiin itti naa dhiisuma jee asuma fuudhee tiyaaree waraqaa katabee shaffanee hashagee boostaa keessa kaa'ee waraqaan akkam jetti gurbaan kun hogguuni fi dhufe habaleedhaan mataa irraa fuudhi zambiila keessa kaa'i mataa naa ergii jettiin isa sani kannee deemi bakka akkanaa geessi je'ee ajaja waraanaa tokko kannii jeen hin banini haya jee kaanne waa takka quban qabuumi osoo deemuu gurbaa isaa hinaafee duraanuu hellima kana isaa hidhe kana kanaan walitti dhufan eessa deemtannaan bar mootiidhaan na erge waraqaa takka achi geessi jennaan ammaas hinaafe maal jee ergaa tanaani jaalatamaa anaatiitu ergaa tanarraa fuudhaa je'eeti aboo anuuchittiin deemaan akka inni jeen amma aboo lakkii anumaa geessaa lakkii maarraa if darartaame kan inni jeen itti aanaadhaa si gaa yogguu kan ni gaa guniifin kan isin jee maa irraa if darartaame akka inni jeen amma inni akka isaatitti tanaani tanaas hinaafeefi jira beeki haya je'eeti firraatti kanne hoggutti geesse gaanni arraas akkam jechuu deemanni ergaa geesseetiin mootiidhaan kunoo laal ergaa tante dadhabeeti kanallee gabbiheen akkannee ka'ifiin geessin je'eetiin ammaas tanumaan carraan isa jibbisiisu dalaga jechuudhaaf dhaqe. Hoggaan ifi dhaquu qaaldichima ajajaa waraanaa guunii fi waraqaa dubbisee as gattaa'eeti jeetuma achi jee habalee fuudhee mataa haf irraa godhe. Sabbiila isa kaa'ee ergee hoggaan ifi mooticha dhufanuu Kunoo namni nama biraati. Aboo eenyu isa kan ajjeese itti aanaa isaatii beeki du'e inni mataan isaa kunoo dhufeef. Mee gurbaa akkanaa barbaadaa jee hogguun fi yaame gurbaan amma dura hin dhufne yaamanii fidan. Yaa obboleessoo mee gaduma taa'e siifi gurbaa amma mataan irraa fuudhame kana dura waraqaan si kanne eenyu kannete jeen bar itti aanaa keetiitu anaa geessa je'ee yaada anyaa kiyya akkana na godhe dirqiidhaan narraa fuudhe jeen amma kaa dhiiroo har'aas tanan narra laalaa jeeti beeytenni. Akkas taatu dubbii hin aarini maal hirrifatini rakkoon hin jiru waan siif isa iddoo jiru himi jeen. Wanni takka nu iddoo jiru inni gaariidha inni kanaa jeen kaa xaliilaa beeka beektaa namni garii nama rabbiiti. Yoo ni fe'ate keessi kan kee kun hamtuu takka kan hin ba'anne taate rabbiinu si eega beeka akkuma keessa keetiitti si godha. Lakkii jeen mee ati wanni inni siin jedhu maaliifii fi hogguna bira teessu hafuura akkasitti narraa achi jettee akkaan waan inni ansi shuruuf kaa'u jetta jennaan eebar isa kanaan na himee atiitu shurufkaa afaan kiyyaarraa ajaa afaan kiyyaarraa hafuura kiyyaarraa gartee rakkatee jechuudha giyeetiin isaan na gorsee jeen. Akkam ja'a bar isaatiitu hafuura isaa kun na hiraarsee narraa itti himi jee jee akkasin na himee jeen akkasi amma sanumaafi malee waan biraatii himi baraniis akkini naan jee hafuura mootichaatiitu fooloonsaa na shuruf koyti na ajooyti jee ganda keessa si dubbata saniif hafuura qabatee si naan jee jennaan ka Allah wallaahi rabbii wallaahi dubbiin kijiba wallaahi jee boo'isa ragataa hin boo'ini waan facaafatee rabbiin isaaf mure hin boo'ini alhamdulillaahi je'i baga rabbiin hallayyaa inni sii qote isa keessa kaayee akkana jeen jechuudha. Ibra gorsa hedduudha. Sadiifuu obboleessa keetiif boolloon qotin qottullee gadi hin fageessin ifii seentuun beektu kheyriyaati nama nas sadiin xiyyaan achi darbite san waan san dhahee ka isaan waan san homaan goone achirra si bu'ee si fuudhee galaanni seen hin kutin rabbiin hin dagatuu beeki rabbiin mootii haqaati bakkuma kaaya waan takka hogguun fi ati bakka ati darbatteemi bakka isii fakkaattu kaaya. Salaamu alaikum.